jirtu daawwattoota keenya ani hojjattuu misoomaa hundaa ganda masooraa golbaa Maqdas Birboo kanan jedhamu har'a maatii addee Hatsaduu Tufaa waliin akkaataa madabni raafuu maraa itti qophaa'u waliin ilaalla nu hordofa. Nagaa jirtu. Nagaa nagaa. Nagumaati. Nagaa keessani. Nagaa wayyuma. Nagumaati. Jirtu as gara nagaa. Nagaa jirtu. Nagaa nagaa. Nagaa nagaa. Gaari. Gaari. Taaga. Taa. Nagumaa. Nagaa wayyumaati. Nagaa dha nagaa akka. Egaa har'a beellama qabannee turreeyyuu guyyaa har'aa kana hojii manduubetti hojjetamu madaba raafuu maraa akkamitti akka hojjetamu waliin ilaalla waan ta'eef mee isin immoo amma maqaa keessanii fi garee keessanii nutti madda. Ashi ani maqaan kiyya Aadde Hatsaduu Tufaati qonnaan bultuu ganda Mazooraa Golbaati. Egaa akkuma beellama qabannee guyyaa har'aa kana akkaataa madaba irratti raafuu maraa qophaa'u waliin ilaalla waan ta'eef bee nagaa deemnee haa hojjennu. Ishi Aadde Maqdas akkuma sinaan jettan alaa baay'ee hojii hojjedhee dadhabee tan gale waan ta'eef qo'ummaan qaba waan ta'eef kun akkuma ilaalaa jirtu kan amma ayyaana ijoolleedha waan an hojjedhuuf baay'een dadhabee har'aatti hin tullu guyyaa biraa oduu hojjenne. Een sirriidha Aadde Hatsaduu hojiin kun isin dadhabsuu dadhabuus dandeessu amma immoo abbaa manaa keessa wajjin kophaa keessa hin hojjetta waan ta'eef abbaa manaa keessa wajjin hojjettu isaan jiru isaan. Ishi Aadde Maqdas. Hojii kana hojiin oddoo duubaa kun hojii dubartiiti waan ta'eef inni kana maal gochuu danda'a? Inni sirriidha yeroo baay'ee naannawa keenya kanatti kan beekamu hojii manduubatti hojjetamu kun hojii dubartootaa qofa jedhaniiti yaadu. Kanaafuu kun immoo sirrii miti dogoggora waan ta'eef abbaa manaa keessa wajjin hojii kana osoo hojjettanii tokko humna walii taatu hojii kanas waliin walumaan bartu waan ta'eef faayidaa isaas achumaan hubata innis waan ta'eef. Kanaafuu hojii kana walumaan hojjettu waan ta'eef erga hin jira ta'ee deemnee waliin haa hojjennu. Kaasa beena haa deemnu kara hojii manduubatti erga as jiru ta'e. Tole egaa haa deemu. Yaruus kootti shunkurtii kana kaasi quncisiiti muri. Jechuudha hojiin mana duubaan jettu kun dhimma kee kophaa kee kana hojjettu waan xiqqaa kanaan qotiisa baay'een hojjedha. Kan immoo fiddeen irratti kun sirra darbeeti. Sirriidha obbo Qano hojiin kun bara guyyaa har'aa kana beellama qabannee isaa wajjin Aadde Hatsaduu wajjin hojii manduubatti hojjetamudha hojiin beellama har'a qabanne. Kanaafuu isin immoo hojii kana kan isaaniitti jettanii ilaaluu qofa osoo hin ta'in hojii kana wal gargaartanii. Iddoo xiqqaas ta'u bal'aas ta'u walumaan wal gargaartanii waan hojjechuu qabdu san hojjechuu qabdu maaliifi humna isinii foonnoo jedha waan ta'eef humna keessan isinii salphisetti daftanii hojjettanii xumurtanii karaa hojii biraattis deemuu dandeessu karaa hojii bal'aa kanattis deemuu dandeessu waan ta'eef kanaaf hojii kana waliin osoo hojjettanii faayidaa isaas walumaan hubattu waan ta'eef hojii kana walumaan haa hojjennu beena isaanis gargaartanii. Durallee ani hojii kana shubata hojjeta jedhee ta'e yaada. Amma immoo wal gargaartanii yoo saniin milkooftu kan jettan kana yaa'u ka wal gargaarsuun immoo shaggaadha waliin deemtanii ani hojii isaa waan hin beekneef oduu haala isaa nu agarsiistan yaa'u nan gargaara jedhee ta'e yaada gaa yaadni kiyya. Ashi akkanatti na hubachuu keessaniif obbo Qano baay'ee guddaa galatoomadha. Egaa har'a kan hojjennu kana egaa waa'ee manduubatti hojii hojjetamu kan madaba irratti raafuu maraa agarsiisna waan ta'e hojjenna waan ta'eef beenatii walumaan haa hojjennu gaa ka'a. Eshi tole kaamtu. Akkuma yaadarratti waliigallee erga waliigallee asufneerra waan ta'eef lafa kana qopheeffataniirtu madaba manduubatti madaba raafuu hojjechuu jechuudha raafuu maraa. Kanaaf isinis obbo Qanoon waan kana duraan hin beektan waan ta'eef amma immoo waanuma Aadde Hatsaduun jedhan kana waluma waan isaan jedhan akkaataa isaan qopheessa lafa kana qopheessaa turan isaan marra hubachaa deemtu waan ta'eef mee Aadde Hatsaduun hojii manduubatti madaba raafuutti hin hojjetamu kan akkamitti mee madaba baasuu danda'a akkamitti hojjettu madaba kana baasuu akkamitti hojjettu. Aadde Maqdas amma lafa kana qopheessanii baasuudhaaf dursa wanni
narai gamu, bukani waru jechu lafudra tu jatu rai gamu, lafakon kulesita, sambuda gizela menko furta, asadefati mu madaba baste, kara rafu marati fachasu aku pufta jechu. Asha desadu bai egarita, madaba kana kopesu afimo. Meshale akame kame fa fayeda ma turtani mal mal simbar ba tsamma madaba kopesuwa madaba kopesuwa fi doma metra simbar ba tsisa chikalis nu barba tsisa ga madasaw ka wadaro samwan ittini wattarannu nu barba tsisa inne bara meshal barba tsisu akafad eshi amma murga madaba basni facasni mbodasi citas nu barba tsisa malifin gubbasat tshaffanu da akkasuma simmo ashwa anis na barba tsisa Baik garis dah hal ni sini mesan tukope fatta ni. Baik dah baik nama tu la. Mereka mau mereka macam mana nak kopi sebab akami tak kopi sini mau nak agar sistem itu. Asy, ama aku masih tu mega demak dah baik garis dah. Madah walau mana kopi fatta sini jadi madah walau mana kena kisah tu mau mitra walau kamu dandi kara kisah demu ini semua malu jette. Sanyun fajasu fi aramau naramu fi kunun sudaf. Fayyad ashi ga demagdasi amma hoji nje tankan baka sinu jechi suda snagasis karoji tidinachu ashi amma kana mukhida tankuni metran ko sefa echu metro ko nesmo akkana tamba chikle ko ko itu lama lama metra to ko echu mukhni ko echu Aku ni cun lakar, netra walak kamba fadlecha, netra walak kasi cun, akana cikle itu kue cun, cikle itu kong kuno semua, dan di nani cikini kana rademe aramu, kan mo cile cikini awecha. Ega ma wan kana ega ti akana tojete, anis fudura sing oji kana tirmati sigar gara, ufiki afzna nojete, cara kati tojete kana ti. Singar gara wajah jawab ini lucu. Nasi ha bayi garit ame alu makan angga meka itu negar garu jika. Tiba fatani safartani hala madam tiko perga safartani boda amma mo kana bodo mata tifufa adde sadu ashi adde magdas baye gari de arga mitra kenya kana ra odesa mitra shani gara cha sammo mitra to kombasne sambo da mo jiddu ke sammo caba mitra to mitra wala ka dan basne sambo da cikala kenya bakka wadaro da wattaranne oji kenya ti galu erga kas ko ne bakka wadaro dan hine madaba bas Madawi kan erok opai fatani, eri nasa metra syafu datani, ibal ini nasa mu metra tokof atan. Kang gidu sa kan amu dandi ero aram afi ero tokotok kesa demtani tito atan. Metra syanta mu metra ulak kahu datani ecut. Amu mu kan amu doma ketipufa. Nasi ademak dasba iya garida, dah. Bakam mau jinke es madawa basuda. Thank you.
san wal kitte fatani irtu ammo kan ittanu maltu jira e gamma tuan ittanu sarara kenya basne santi kudan kudanin san kenya fajasu addi magdas kuni santi kuni sarara madabattin ba fatuda santi kudani echuda sarara kana fajasu dafis gadi fageni sa santi metra lama echuda sanyi kana erga fajasni mbodas afa irafne dis cita kana tishaffanne tishaffanun kenyas tokko akka bukarobe bishanin akka rasanyi kana kasne lamata mo akka adudani sinubamne madaba lama rafu marada facas daf kope fader sanyi rafu mara madaba kana tau grama 2 tuka 2 afur kope fader halli facasu satis akan rukkanne ashad awalin make facasa chuda ashi kana masanyi kenye facasu daf ashad kana sirat nakne kana tulim make sini madaba kana tikope fatani baye gari namatola ama madaba kana katti basun kun faida mari qabame ka faida ke nyalle baye nu dabalo mushtu ma fu sharat dabalun ke nya baye nu gargara ka duan ko banu jedda ma sojin dabalam ne jenne wante baye barit dabalatanis nya tamana ke chatat nu fola gabaras nu fola gali ke nya de nu dabala chu walinu jechu ran hankane ammar ganne ufikenya fisnyanne gaba dafis kopesinachu oso hala kanan madabi kope fachu banne midan sa o marilas amma kanodo jechu banne ala isbitu da bajen ninjiru oduma barba nu disna nyata madala kanadle bakka timakanne nyachu indande ega guya harra kana arsa go tanin wajjin madaba kana kopestani gafi gafatantani devi gate nu devistani hala hubanno qabuni mo wan kan hujjettani jirtuante bidda galato mada amma mo hoji kana qofo sonte hoji bra sakkan matti wal gergartani fulratta ko jeccu qabdan hoji kana rawante ubattani jirtuante akkan matti fulratta simo hojjeccu qabdu yechuda kana fu guya harra kana bidda galato ma sin ngenna hoji ke san so wan duma arsa gotani Mujah harta kan wajin ini objek tani faedah kesan ini satu. Ina berat sulle mutan nugu tani dapat sudah anda suan ter. Kuni wang gar dapat berat sini wajah jawa suan ter. Buddha buddha galak tu masih berjenda. Adi magdas wajin mandube kana. Akawali nujan wali tu fidun ke. Nui semua serah hua karga nufi hua darah fidun umna akawali intanu. Wanati wali tak kau jenu nugar gar te tu kawan nuta sistef wajib bayi umna. Wal gargare fuduralle omisha kenyas dabalu fi alalle wajinu jechudaf wan kara kanattini nufide fi baye sigalate fanna galatuni baye ulfat sinjechu marwa dani gama kote ega dawatota kenya akata mandubeti rafumara madabni rafumara tikopaw inni jon tokofan tokko left kenya dirira kambishan irahinchif netaw qaba lama farret left ken bifawl qittata ta'en bullay qopaw qaba inni sadaffan immo tesumni lafa yero madabi qopesin bahakara bihatti taw qaba madabni kenya haga derina metra kudani shani haga kudani taw qaba baldinni metra kenya madabi kenya mo metra tokko taw qaba madabi giddu mo sentimetra shanta mulurra fagatte argamu qaba ittu madabi kuni fi kuni kanittanu mo sanyi ke nyero facasun sarara sarara giddu sentimetra kudan tawu qaba devalatanimmo gadi fageni sanyi ke nyero facasun gadi fagachu qabu sentimetra lama ittu